Baafattee lafan keenne barre zayitiin qaama kan kee kana keessaa si dhumee hin jiraa miti. Waan qabdu kana fixattee dhalchite bare ijoollee tana. Energy meeqa loss goote? Jilba kan kee irraa energyn bahe, irree kan kee kanarraa energyn bahe, fuula kan kanarraa energyn bahe, qaama kan kee kana guutuu irraa biyyeen si nyaattee akka nama gaara Kilimanjaaroo bahe kanatti. Biyyeen tun si nyaattee dhalchite ilmoo tana. Sila akkamitti ilmoo shanii dhalchuun kun easy isinitti ta'a jedhe? Why you happy? Ilmoo takkitti yoo dhalchitanii iyyuu jettaniiti abbaa manaatii fi haati manaa wal dhageeffachuu, distance walii kennu, kabajaa walii kennu isin barbaachisa. Kalaas isin illee maal jedhama afaan Ingiliffaatiin walii kun? Karan beekaa yoo amma dagadhe samuun walii kun maal jedhama afaan Ingiliffaatiin? I need free jettiin isin illee. I need free. I need free. Don't you like jettiin. Don't you working like. Innillee shut the fucker. Don't you like discovery dha? Don't discover your jedhaan. Maasalaama discovery yaa jedhite nagayatti. Gaaftaa walii kan faranjiin illee dantaa hin qabne yooma san chaampaa waliidhaan yooma san kallacha wal maxxansanii isin illee waraqaa single fudhatee galti, inni illee waraqaa single fudhatee gala. Maasalaama. Amma kaasiree gamaa gamanaa dhaciisanii wal ceela'u. Waay! Ilmoo jidduu teessanii dhalatte ilaaluu qabdan. Ilmoo jidduu teessanii dhalchitan tana. Ilmoon tun fincaanii miti yookaan udaanii miti. Ilmoodha fakkaatti tante taboru abba siin jettu, taboru ayya siin jettu. Ilmoo jidduu teessanii dhalatte tana ilmoo haadha hin qabne guddisuu irraa of qusachuu qabdan. Akka nama dhibee HIV irraa of eegee irraa of eeguu qabdan. Ilmoo jidduu teessanii dhalatte tana. Gaafa gara isaa goote abbii meeti abboon koo. Maal jetti Ingiliffa kanas? We call is freedom. Allahu akbar. Guddaa jedhaa yoo akkam dubbii nama sanatti iyyuu salphatan waan akkaan seene waan salphaa se'anii. Allahu akbar. Dhuguma bar. Ilmoo jidduu teessanii dhalatte tana yaaduu qabdan. Discovery rakkoon qabu, distanceiin illee rakkoon qabu. Gin ilmoo tana yaada. Ilmoo tana gadi fageessaa yaada. Ilmoon tun isin malee waan biraan qabdu. Ilmoon tun si malee nama biroo hin qabdu. Abbaa ishii kana biyyee irraa tolchitee "This is your father" jechuun hin dandeessu. Haadha ishee kana waan biyyee irraa tolcha yookaan waan Google keessaa search godhan taate "Baby, baby, come, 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 daddy, come, this is your mother" jechuun hin dandeessu. Ta birootis yoo fuute haadha ta ofii dhalte haadha taati malee ta duraati dhalchite haadha hin taatu. Ka biraatis yoo heerumte kan ofii dhalchee abbaa ta'a malee kan ati dhalchite abbaan ta'u. Kurreen takka takkatti hin qadaaddan. Argitanii? Kanaaf warri discoveryti warri distance bannaataachuu bafaxxaraachuu marii keessan ka makiinaa akkuma garagara qabattanii baasan sanii speed isaa hir'isaa. Sirriidha, jaartiin illee kophaa qabatee makiinaa ofii oofti. Abbaan manaa illee kophaa qabatee makiinaa ofii oofa. Kompiitara illee kophaa keessan tuttuqxanii garuu distance isaa hir'isaa. Distance makee speed makiinaa keessanii hir'ifadha. Speed makiinaa keessanii gadi buusaa. Waan qara 95 irra ooftan taate 75 nuu deebisaa, excuse me. Dhugama isin jedha. Walii koo kana baay'ata, walii koo, walii koo, walii koo, walii kan, walii kan. Hayi. Ishee tokko afaan kan kee beektu walii hiittee, ta aadaa kan kee beektu walii hiittee. Ta dullattii faranjii maal goota? Ta kissingiidhaan girgiddaadhaan wal fakkeessitee ta'e gurra kan kee kana akkana laxoobdee qabdeetiin akkanatti akkanatti ilaalka dullattiin faranjii jechuudha. Akkanatti konfii kan kee afaan keetii biyyee si baaftee akkanatti kissingiidhaan girgiddaa qabdee akkana si hooti dullattiin faranjii. Akka dubartii ta'e irratti of jajjure dullattii faranjii tana waliin akka jilbii kan keessa luquu kana konfii nyaattee waliin bulu. Konfii nyaattee hafuura kan kee kana adda si kuttee dullattiin faranjii. Maaltu balaa kan kee kanaan si geesse? Tayoo isii waa balleessite abbeeraa isii beekteetti himattu. Tayoo isii waa balleessite akkoo isii beekteetti himattu. Tayoo isii waa balleessite haadha isii beekteetti himattu. Gosa isii beekteetti himattu. Hiriyaa isii beekteetti himattu si wayyu. Mee isii si wayyu. Maraattuu biyya keetii si wayyu. Yoo kissing hin beekne suutuma jettee "Baby, I need kissing, baby" suutuma barsiifatta. "Today I am very too much si barbaadu. Baby, today I am go me in the you vacation." Wal barsiifachuu jedhama. Suutuma suuta, step by step, ቀስ በቀስ እንቁላል በእግር ትሄዳለች jedhama Amaariffi jechuudha. Kana ani jenne warra Amaariffaatti mammaakee baay'isaa wayii Amaariffi wal dhaba. Ka Gondariitii fi Tigraayyuu tokko miti Amaariffi. Suuta suutaan ቀስ በቀስ እንቁላል suuta suutaan lukkuun fakkeenyaaf argitanii kana jechuun manni lukkuun killee buustee killeen isii sun ammoo lukkuu lukkuun nattee suuta suutaan ቀስ በቀስ በእንግላ በእግር ትሄዳለች jedha. Killee lukkuun gaafa killee keessaa baate suuta suutaan lukaan deemti jedha. Isin amma suutaan deeman jirtan. Amma ka biyya Arabaa kuni ija balleessee silkii harkaa fudhatee birrii harkaa nyaatee kiraa manaa irraa kanfaltee rifeensa mataa isaa irraa cirtee baajaajii itti bittee Wallahi biyya kana fa keessatti bar baajaajii itti bittee, maal gootee, maal gootee, rifeensa mataa irraa cittee badaddee akka ilma ofii dhalte kanatti akkasuma tuula girgidda buusee, muka buusee, as buusee, as buusee, ta biraa fa'aa irra fuudhee lafa gadi gatee biraa lixa. Birri isii irraa fuudhee fa'aan gara Liibiyaa kanaan Ingilaa. Tara gara Liibiyaa kanaan ol ka'e. Wallaahi billaa maal jettee sila Ingiliffa dheeraa kanaati faatee meeshaa fuutee barbaarreessite. Your wish wishing Allah watching too much India move. Allahu Akbar. Isiniif jecha akkanatti laffa'ee akkanatti haasa, shamarran biyya faranjiitiif jecha dhaabbachuudhaaf jecha mootummaa biyya faranjii caali. Amma lalga dhiirota meeqatu gubbaa kanaa bade akka Nabiilii tokko faati achi buutee isaa. Achi buutee isaa bakka inni bulu beekamu. Nabiilii kana messenger, bakka inni messenger inni jalaa jalaa bulu beekamu. Dhiira meeqatu achi buutee dhabamte akka biyya faranjii jiru kun nama. Tiraaka keessa taa'anii sa'aatii 3, sa'aatii 4 jalaa jalan. Biiroo keessa bakka hojii ofii taa'ee ilaalka sa'aatii hojii ofii geessee jedhe sa'aatii 3, sa'aatii 4 taa'ee biyyee nyaatee jalaa jala. Jaartiin mana jirti bar. Warri biyya Arabaallee waan isin ilaamu. Dhiirri biyya faranjii jirtu. Galee siree irra ciisee yoo sii waliin haasofne, wallaahi billaahi inni jaartii qaba. Yoo mana keessa ciisee sii waliin haasayin, mana keessa yaa dullattii faranjii yaa haadha manaa ta'u Oromoo mana keessaa qaba. Ka fedhe haa ta'u. Fedhu Amaariffaa haasa'u, fedhu Ingiliffaa haasa'u, dantaa isaati. Kana afaan namni haasa'u dantaa isaati. Gin yoo mana siree irra ciisee bashannanee mana ofii keessa taa'ee akkana sii waliin kolfee hin taphatin, jaartii mana keessaa qaba. Chance kan kee barbaadadhu, obboleettii akiraa. Jaartii mana keessaa qaba. Gizee lalkaa inni asii silkii jedheetiin inni jedheetiin jedhe, jaartiin isaa tun lalkaa asitti gabbate. "Baby" jettiin, akkana mataa gubbaa dhaabattee, "Baby, why you talk? Why she is where?" jettiin. "Eessaa fiddeerta tana?" jettiin. Itti haasoftu. Maal abbaa ofii dubbataree biyya tamtu isa nyaata. Uggee silkii "Hello" siin hin jedhu. Uggee silkii jaartii ofii bira taa'ee "Hello" siin hin jedhu. Eessatti sitti haasa? Bakka boqonnaa bahe sitti haasa. Eessa sitti haasa? Bakka hojiitti sitti haasa. Achi mana galee taanaan gara jaartii ofii galee nagayatti. Yookaan silkii biraatiin sitti haasaya, message kan keessan delete godhe, waa hunda delete godhe, nagayatti galee gattaa. Atiin kan kee jaarsa Ameerikaa irraa qabdaa mitiilee gara biyyaa galtaa takka. Yookaan ammoo biyyuma Arabaatis sitti dhufu. Obboleetti tiyya, yoo siree irra ciisa sitti haasayi malee, wallaahi billaa waliin haasayi. Abbaa manaa godhachuu yoo barbaadde, siree irra ciisee yoo inni bashannanaa mana keessa deemaa kushiinaa keessa nyaata godhata. Keessattuu yoo jaartii manaa hin qabne, kushiinaa seenee nyaata godhachuun isaa dirqama. Kushiina seenee nyaata hojjetachuu, uffata ofii bakka laundry, bakka itti miiccan geessifachuu. Biyya faranjiitti baay'ee uffata naa haa miiccan jettee namatti hin kennitu. Uffata kan kee dhattee miiccatta. Gizee sanfaa yoo hin argin ta'e, gizee inni uffata miiccatu yoo hin argin ta'e, gizee inni mana qulqulleeffatu yoo hin argin ta'e, gizee inni kushiinaa keessatti haa buna ta'u waa danfatu hin argin ta'e, homa kan irratti yoo siree irratti firee ta'e, siree irra ciisee firii ta'e kan hin haasofne ta'e, kan sossodaataa maal ta'a, "Please, 1 10 minutes, please, daa'ima obboleessa kiyyaa tokko na jeeqa. Daa'imni obboleessa kiyyaa maal isarraa, daa'imni obboleessa isaa maal isarraa godha?" Akka Itoophiyaa siree takka nama 30n buluun hin jiru. Daa'imni obboleessa isaa kophatti jireenya kophaa qaba. Obboleessi isaa jireenya kophaa qaba. Ijoolleen obboleessa isaa jireenya kophaa qabdi. Daa'imman obboleessa isaa wanni dhuftee isa jettuuf hin jirtu, ilmoon ta'a isaati obboleettiiti. Anas hin jira wallaa, ilmoon ta'a isaati. Dhalchee waakkate. Yookaan jaartii irraa ari'ee jira. Yookaan jaartii irraa gara biyyaa deebi'e. Ilmoon ta'a isaati, daa'imti ta'a isaati. Daa'imti isa jalaa bootu sun ta'a isaati. Abadan ilmoon obboleessa isaa ta'a dhuftee isa jettu wayiitu hin jiru. Ofirraa eegaa. Ofirraa eegaa inshallah. Ameerikaa miti, osoo mootummaa Ameerikaa bulchu ta'eeti, ofirraa eegaa natu isin hin jedhe. Anamma baay'isa rabbiin kiyya osoma biyya Arabaa tana jiru rabbii waa hunda baradhe, yoo tokko dhufee Ameerikaa irraa, "Hello habibti, I need your talking, habibti, oh my God, baby, I swear to God, si argachuu kiyyaaf I am too much, I am too much happy si wajjin ta'uu kiyyaaf, oh my God, oh, because you're very beautiful, because you're too much confidence, dhugaa rabbii ati intala jabduudha" jedheetiin inni miira keessa galee hin jedhe, zim jedhee itti haasaa, silkii keessa taa'ee itti haasaa, cufatee lixa taanaan achumaan cufatee haa lixu. "Please, I need 5 minutes, please give me 2 minutes, 3 minutes" jennaan jaartiin mana keessa jira. Ilmootu hirriba irraatti ka'e. Wallah maal Ingiliif ripiitiidha Ingiliif Ingiliffuma kana mataan nyaataa jiran. Ingiliffuma kana mataan nyaataa jiran. Suudii irra taa'ee Ingiliffaan jalaa jala taanaan shamarran teennaa dhumateef. Suudii irra taa'ee Ingiliffaan jalaa jala taanaan shamarran teennaa dhumate. Kalaas nagayatti. Shamarran biyya Arabaa keessa jirtan ammoo hin sobamina. Ammas irra deebi'ee isinii himaa hin sobamina. Irra caalaan keessa warra diyaasbooraa sobamaa jirtantu jira. Diyaasbooraadha warra sobamaa jirtantu jira. Dubaay Suudii yoo dhufe jedhanii Suudii yoo dhufeetiin jedhe meebi achitti boqonnaa argattee ji'a 3 ji'a 4 isaa waliin taa'uu hin dandeessu fedhii isaa guutuuf hin dandeettu. Kaayiroo dhaqi achirraa si fuudha. Keeniyaa dhaqi achirraa si fuudha. Ji'a 5 si fuudhuu danda'a. Ji'a 6 si fuudhuu danda'a. Hin kijiba. UN dhaan ka ji'a 6 si fixu moo abbaa isaa moo haadha isaati UN keessa dalaga. Faranjii biratti loogiin hin jirtu. Itoophiyaadha ka birrii itti gad naqee waa hunda sii fixu. Dirqama moonni kan kee hundi dhimmi kan kee hundi UN dhaan xumurama. UN dhimma kan kee keessa galtee UN ilaaltee abbaa manaatu ta'u haadha manaatu ta'u si qoratanii intarvii si godhanii maal si godhanii yoo xiqqaate waggaa takka waggaa takkaaf wayi waggaa lama si fudhata yoomsuma haadha manaatiif abbaa manaa taatanii. Ji'a jaatti si fuudha deemi UN kaayiroo dhaqi. Ji'a shanitti si fudhadha boyfriend girlfriend jedhee faranjiin girlfriend jaalatti. Faranjiin gizee kiisingii wal godhaa viidiyootti mul'isan kana fa jaalattee nu fudha. Laa wallaa. Hin kijiba. Abbaa isaa moo haadha isaati UN keessa hojjetaa jira. Loogiin ammoo hin jiru wanni akkasii. Wanni akkas jedhamu loogiin hin jiru. Argitanii? Takka takka diyaasbooraa irra qabbanaa yaa maamadoo biyya arabaa kana wayya. Wallaahi isuma wayya. Kama surree itti bittan san wayya gaafa inni ulfinna dee surree san irraa fuutanii ka biraatti gootanii ka biraatti itti heerumtan. Dhugama isin hin jalaa bar. Taap taap godhee ilmoo si baachisee ka miliqu kana irra ka caafii isaan beenne afaan isaan beenne gisee ati itti bilbilte afaan ingiliffaatiin hello what please I am busy don't talk too much jedhee silkii sirra cufu irra maammadoo biyya arabaa kana jechuudha miskiinticha biyya arabaa kana hadha surree itti gootanii fuutanii kaatanii bor yoo ulfina dide surree isaa san irraa baafattanii kaatanii ka biraatti gootan ka biraatti gootanii ka isinii ta'e waliin jiraattan hin dide sunillee san irraa baaftanii kaani gootan Kun amma yaa surra isaa yaa jiruu teessan yaa waa hunda keessan diyaasbooraan jechuudha. Faxe rabbiin nageenya kan keessi haa eegu wallah. Rabbiin karaa bahe karaa galeen na eegu malee na gubate ilmi namaa na galaafachuudhaaf. Dhugaa rabbii mootummaa kaayiroo jala deemee iyyannoo kiyya galfadhee nama nageenya kiyya of eeguu qaba. Carraa nurratti cufinnaan jetti kun diyaasbooraa nama keessaan na barreessaa miisee jedhan xafna godhan. Miisee jedhan keessaan na barreessaa. Na barnaan dhaadataa jiran. Jaartii teenna mana keessaa nu kaafte naan jedhan. Kanaafuyyuu maal isiniin jechuun barbaada. Shamarran keenya kan biyya kan diyaasbooraa baay'ee dubartiin diyaasbooraa yoo siiresitti siiresii siiresii yoo dubbadhe dubartoonni diyaasbooraa chaansii qaban. Chaansii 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 ajaa'ibaa qaban. Ilmoo isaanii kan abbaa qabus dhalanii kan abbaan qabnes dhalanii mootummaan irraa danda'a. Ni guddisaaf hin rakkattu garuma hundattuu hin rakkattu. Ammas waan qarshii isii nyaatee jiruu isii nyaatee itti taphatee maal godhee akka dubartii biyya arabaa san ija dhahee balleessee maal godhee waa meeqa rakkiseetiin lafa gatuu miti. Dubartiin biyya faranjii jirtu kallattii hundaanuu seeftii ofiillee eeddi chaansii illee qabdi. Isin warri biyya arabaa keessa jirtan of eeggadha. Rabbi gaafa kanaa daa hin dhatta siin jedhe hin dhatta waggaa 70tti illee taatu. Dulloomtee akkana jilbaanillee lafa qabattu. Rabbi gaafa kanaa daa ni dhatta jedhe. Rabbi gaafa Ameerikaa dhatta jedhe ni dhatta. Gin diyaasbooraadha jettanii keessatti warri biyya baqaa keessa jirtan of eeggadha. Dirqama taaptaap godhee asii si fuudhuun qabu inni. Dirqama taaptaap si godhee asii si fuudhuun qabu. Sii jaja taanaan achi taa'ee waa hunda porososii hunda sii xumuree waa hunda sii farramee halkanii guyyaa dhimma kan kee jala deemee gaafa waggaa tokko asii si fudhachuu danda'a. Dirqama as dhufee Kadiijaa yookaan Jamiilaa Abdurrahmaan taaptaap godhee asii fuudhuu qaba seerri jedhee qaanuunni jedhee mootummaan baasee hin jiru. Hin jiru jechuudha. Kanaaf amma dandeettanii of eegaa. Of eeggannoo godhaa. Keessattuu warri biyya baqaa keessa jirtan. Ani waa hedduu argaa jira waan ta'eef. Waa hedduu achi ilaalee argaa jira. Dubartoota hedduu achi ilaalee argaa. Wallaahi mee tolcha maal sobe mee dhugama rabbii dubbadhuuti. Dirqama kaa ati haadha faaxee fuudhuudhaaf kaayiroo dhufteetiin taaptaap gochuu qabda. Mee sana laki. Ati haadha faaxee fuudhuudhaaf dirqama kaayiroo dhuftee isii waliin rafuu qabda mee laki. Jedhaan. Gurbicha wayitii waliin mana keessa galaa sagaleen jaalatu naan jedha. Gurbicha wayitii waliin mana keessa galaa sagaleen jaalatu. Hiriyyaa kiyyaa sagaleen jaalatu. Argitee? Naan jedha. Okay, akkas taanaan rakkoon qabu hin jedhaatuma jedha. Maaliif Beekaree waa waa takka isarraa beeka. Gaafa kaan walii barreessinaa walii wanna jenna utuma akkasitti wanna jennu bilbileef gaafa kaan. By the way anis mannaa dawwala malee hin dawwaluufi kaardiidhaafuyyuu hin dawwaleef. Saalfadhe naan sitti himuu sodaadhe. Sitti himuu sodaadhe qanjiraa miti tam akkanaan miniingilasii waliin jiraannu wayiiti. Laa wallaahi adaanni gisee luka isii irra kaatee lutti isa diillofte dhufee na dubbisaa dhafaatee dubbisa. Tolchaa kiyya rabbi addunyaa akiraa kan teessee haa mileessu obboleessa kiyya galatoom ulfaadhu hicciitii sana gadi baasuudhaaf. Naa jiraadha. Dubartiinis akkasuma. Dubartiin biyya faranjii jirtus akkasuma. Gizee makiinaa ofii qabattee marii qabatteetiin baate kaameraa ofoo keettee uduu asii si jala jantu ilaa bakka hojii dhaqxi mallattessitee biiroo oli hin seenti mallattessitee biiroo oli yoo seentee kaatee hin jettee gatteetti yoo ka waa xaaftu taate waa xaafu yoo ka marfee waraantu taate marfee waraanu yoo ka waan sirreessu sirreessite taanaan achiin gara kan laalkaa teetteetumaan teessoo irra akkana teettee laalkaa wannoo kana uffattee akkanuma taateetumaan miskiinticha biyya faranjii jiru kana jechuudha kan akka aslii kana fa jechuudha gorora keessaa buufti miskiinticha biyya baqaa jiru kana. Ka akka aslii kana faa ka akka mubaarakii kana faa dhukkee irraa kaafti jedhifteetumaan. Waa irraa quba qabaare gaafa asii galteeti gara manaa galtee I am going in supermarket I am one by one I am bituun maal jedhama iyyuu ingiliffaan qoy ingiliffaan bituun maal jedhama waan takka takka bituu barbaadeetiin jedhe sorry jetteen. Irra gacufattee biraa lixxe? Irra gacufattee biraa lixxe? Yaa'ee biluu diinki biluu diinki biluu diinkiidha. Irra gacufattee biraa lixxe? Isin itti deebitii feegaa isin ganama malee ittiin deebitu gisee hojii baatu malee. Waan isa balleessina tolcha maal barreessite waan biraa rabbi si haa eegu silaa na baay'ifatte atillee akkuma kiyya. An kana dura biyya biraa irraa nama fide waan beekuuf isinitti himuu ni danda'a. Wallaahi mucaan kun Kanaadaa irra jira waan gaarii haasayaa jira waan gaarii waan biyyaaf ta'u waan miti nu miti nu bira ta'ee mootummaa Itoophiyaa fayyaduu danda'u haasayaa rabbiin addunyaa akiraa sanatti ol si haa fuudhu. Diina bitatte silaayyoo diina baay'ifatte rabbi si haa eegu. Anuu bilaasha diina na baay'ifadhe. Rabbi si haa eegu akka garaa keetii rabbi si haa godhu. Barreessi waan biraallee barreessi icciitii hedduu gabbayaa jira. Maal kolfitan jala kana deemtanii ka akka nabiilii faatii qaraayyuu malaaxayaa jira malaaxayee dubartiin immoo kan dhiira hagana laakkofte maqaa baddetu biyya biyya fuudhaa. Dubartiin ammoo dhiira 100 lakkoofti maqaan badeeyyuu biyya fuudha. Allahu akbar. Waan waan san shakke.